Maal si fakkaata? Ajnabiyyi jechuun nama wali nama waliin fuudhin firii lama jechuudha. Maal jette dhiifama? Nama waliin fuudhin firii lama. Nama waliin fuudhin firii lama. Qoosaa godhu jirta moo dhugumaan hin beekne hangaatu? Dhalaa fi dhiiraa dhalaa fi dhiira jechuudha. Auzu billah. Wallaahi akkas. Wallaahi akkasii miti. Ajnabiyyi jechuun moo osoo dhalaa fi dhiira jechuudha rabbal kaaba. Okay, comment godhaa jiin warra mana keetii sitti himaa. Islaamni si galan jiru ati? Boo maana islaamaa miti. Islaamni taate akkamitti ajnabiyyi wallaalta ree? Ina ajnabiyyi jechuun dhalaa fi dhiirri No, wal keessa warra mana taanaa. keessaan gaafatin. Warra mana keessaan gaafatin atumaan na deebisa. Wallaahi an dhalaa fi dhiirratti hin beeku. Lakkee ajnabiyyi jechuun jaarsa kee kan tahin, abbaa kee kan tahin, eessuma kee kan tahin, firuma keetuu kan tahin jechuudha. Leenca welcome. Ajnabiyyi jechuun nama siif waan takka illee hin taane jechuudha. Bakka inni haa jaarsaa Egaa miti obboleessa obboleessa. dhalaa fi dhiiraa miti haa dhalaa fi dhiira jechuudha ree. Dhalaaf dhiira wanni jedhamu hin jiru lakkee. Ajnabiyyi jechuun nama aantee kee hin tahin jechuudha walumaa galatti. Yaa nama faamilii kee hin taane jechuudha. Hangaatu akkami jirti? Nuuf isin ajnabiyyi jechuudha. Hangaatu akkami? Nagaan ta'u wallaahi dabbaa keenya jirtaati. Fayyaadha. Gaaffii si gaafadha ni hayyamtaa? Ee na gaafa. Serious dhugaa taanee haasofna. Because sagaleen kun tarii waraabamuu danda'a. Akka hin sobne. Osoo. Okay. Mee bilbila keessa teessu. Bilbila keessa teessu takka. Maal ta'e sagalee qaqqaba. No sagalee miti. No waa wayirra kaadhu tasgabbaal. Gabbari waan qamoo jiruuf jecha yoo akkana ofirraa achi fageesse waan intini fiduu barbaadaa jedhamoo wanti waan irra kaa'ame waan na bira hin jirreef akkana qabadhee taa'u jira maal ta'e. Beela It's bu'e. okay. No guutummaa kan kee arguu fedhii osoo hin taane an tasgabbii keetiif hin jaa malee mul'atu jirtaati. Asii ala bakka isa arguu. Bakka Yaa, asii- tasgabbaa'ee faaya akkanuma qabatu jira waan irra kaa'u narraa fagoodha namni waan jiruuf sanumaaf. Okay. Gaaffii si gaafadhaa gaaffii kana kallattumaan na deebista. Na gaafadhu. Ifaan Share kiyya godha kami faamilii. fuulli kiyya kami garuu kwaalitiin kee sirrii jira. Sirrii jira wallah bareeda. Dhugaa. Wallah qonjoon si bareedee jira baay'ee. Okay akka ta'u. Bareedaadha wallahi dhiisi በጣም ቆንጆ ነው። Okay. Maqaan kee sirriin eenyudha? Hangaatu. Hangaatuu Ahmad Zaakir Umar. Maqaan hangaatu jedhamu maqaa orijinaala maatii irraa si kenname? Ka abbaan kiyya itti yaadee kanaafuu ilaa sii galee hangaatu maqaan gizee jedhamu maqaa Oromoo biratti kabaja guddaa qabu sii galee akkas naa baafame. Ati maatii keetiif dhala meeqaffaadha? Ammaatii kiyyaaf hangafa. Wallaahi. Wallaahi. Obboleeyyan meeqa qabda dhiiraa? Obboleeyyan dhiiraa firii sadii. Shamara hoo? Shamara qoyme sadii. Obboleeyyan kee akkatti itti yaaddee fiddu malee hin beektu jechuudha. Naan lakkaa waree uummanni dhalaa oola. Ande. Dirqama lakkoo taanee itti yaaddee moo akkatti obboleeyyan kee moo obboleeyyan herrega dhowutti jirtu bara. Dilaaha. Okay, obboleeyyan dhiiraa sadii ayyee dubartii. Dubartii lama. Dubartii firii afur. Lakkuu amma Hangaatu hin qosin kaa. Hangaatu hin qosin. Wallaahi rabbi naa fuudhu an biyyee gahee hin dhaqin ture lakkuun amma loon sana dhala takka takka dhiira taate takka dubara taate addan beeku garuu Ilmaan haati lakkuma kee yoo dhalte addaan hin beekne. Eeha Dawwaltee uummata ittiin baga nagaan sii rabbiin hin gettuni. Jeen kaa duba maal laltee hin jaani annin qaanfadha. Maal akka dhalte hin gaafattu ree? Baga nagaa rabbi sii hin jeen malee gaa lakkuu akka dhalatte naa himanii bakka ayee. Ummaan tee dhalu jirti ammallee maashaallah. Ee gaummaan kee ijoolleedha maal ta'e. Anaatu hangafaa. Okay, thank you. Walumaa galatti obboleeyyan dhalaa kan dhiiraa walii gala meeqa qabda? Hedduun qaba. Firii firii kudhanii ka'anii isa. Firii Gadi kudhanii qoodha kan qaba. isheen akka miti bari fiiziksii haasaa jiru. Hai. Haa ija anaatu illee sammuu kiyya keessa kaalkuleetara godhee si hima. Daqiiqa meeqan si kan nama obboleeyyan keessaa budhaaf moo? Firii shan. Reefu kudha meeqa naan jette amma shaniin maali? Obboleeyyan kennatti mu jirta baajaaru. Obboleeyyan dhiiraa firii sadii fi Hayyee. Kaanniin beekaa ban lakkuu doon tana dhalatte saniin dhalaa fi dhiira akka taate addaan hin beeyne. Okay, okay, okay. Dhayi mee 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 mee. Sadii, afur, kaza afurii mi lakkuu lakkuu sayyoo lachuu dhalaa goone firii ja'a jechuu dhiira Waan sadii fi rabbi dubartii waan rabbiin hin godhin dhiira gootaa sadii. reeti. Kanaafuu tokko dhiira qabne takka dubartii yoo qabne bakka. Uff, hayyee gaafii kana simachuuf mee rakkoomti. Dhiira Dhaloonni shan kee fi dubartii shan ana malee. Okay, dhaloonni kee eessa hangaatu inni sirrii? Daaroo labu. Harargee lixaa? Harargee lixaa aanaa Daaroo Labu koortuuttiin dhaladhe. Maqaan labuu jedhu maqaa gandaa takka aanaa keetiitti moggaafatte mee? Aanaa. Oh. Hangaatu. Miila lama ni qabdaati? Sadii. Mee qabda miila? Mucaan maal na gaafate? Miila lamaan qaba kaa. Wallaahi lama qabda? Maa kofalta? Wayi dabbaan lamaan qaba. Wallaahi. Wallaahi lamaan qaba gaa wanta hojii sadii. Okay. Hangatu ilkee meeqa qabda? Hangatu na deebisi. Daddabsanu. Ilkeen tee meeqa? Ani ilkeen lakkoo inni. Mee lakkaa'e immoo guutakka. 28. Ha? Mee lakkaa'e mee ilkaan kee meeqa? 27. 27? 27 hin guunne. Mee akka ni jime? An qofa እንትን ነው ያዝኩት እና Taakka. Qoy qoy. ደባል kana ejra Qoy qoy gubbaan taakka lama sadii afur shan jaha torba saddeet sagal. Indee hidhii hidhii walii qabdaa osoo lakkaa'u jiru. Okay atummaan lakkaa'e akka lakkaa'e akka lakkaa'e akkatti. Wala As jigaa kaan sarkutti. Taakka ayyee. taachii san nama garre taasi nama amma gartu gurguddoon san Eh san hin magarree takka sadii afur dabaal akkamitti lakkaa'ee Mee tilmaam waan dha'e atumaan. Tilmaama yoon doggoruutu firii akkana fakkaatu firii 27 na fakkaata. Ayyee. Taasii sana taasii kan sana amma garee asii fi asii san asii bira firii lama kan akkana godhe sin agarsiisa asii lama amma garee indoom asii takka takka minaan irruu na fakkaata. Nama Okay garee. gaafii okay gaafii biraatti rakkisa dabarsaa. Hangaatu taraa meeqa Qabu heerumte? qabdii minaan kun gale. Hangaatu lagu taraa meeqa heerumte? Taraa takkaa hin heerumne amma ganaan heerumuu deema. Baazawee waan fartiin si gaafatu jira qubba qubna garaa. Gaafii fi deebiidha kun interviidha. Waan xiqqoo gootee Yaa ilaalu. waan wallahi maaf waan xiqqoo godha dabbal. Hangaatuun taraa meeqa heerumtee nama meeqatti heerumte? Jaaladheetiin beeka malee nama shanii ol jaaladhee garuu heerumee hin beeku. Hangaatu taraa meeqa heerumte? Ay maal fa'a? Inni heerumnee Dubra qaxii. dubrummaa ni qabdaa? Wallaahi Balfaa yoo yoo bu'uu baatte hin beeku ni qaba garuu. ni buutii dubrummaan? Ee yoo yoo inni buuti yoo namni si dhudhungate ni buuti jedhama. Lafa buutii? Ee Hangaatu amma natti himi gaaffii kana naa deebisi. Bedda bara gara biraatti taraa meeqa heerumte? ati maal taate warra balkaa taraa shan jaaladheen hin beekaa garuu. Warra balkaa balee heerumneet? Yaa Wallaahi billaahi. wallaahi billaahi. Maal jettee? Maal? Maal? Hin argine. Takkaa dhiira wajjin hin ciifne? Nama dhiiraa wajjin ciisan fakkaata. Abbaa manaa wajjin bana baay'ee. Hin ciifne? An dhiirri takkaa an dhiirri takkaa qaama kiyya akkana tuqxee hin beektu. Akka Hangaa tuuni karaa rasuulaatiin heerumte moo hin heerumne? hin heerumne. Wallaahi. Na. Wallaahi manaa Ati keessa na akkamittiin si'a manaa hangaatu maal jechuudha rabbi sodaadhu. La amma ati intarviyu guzee taate namni intarviyu guzee nama gaafatu guzee dhibba nama hin gaafatu aarifa ta'e. Na gaafattee si deebisee mi allaqa akkasuma araga allabba. Akkas kaaye. Intarviyuun akkas intarviyuu guzee meeqa miidiyaa dhaqeetiin beekaami. Waan akkanaa ni qabda hin qabu jennaan bakka bira kutuudha maaliif namni san hin qabu eegas hin jee giddeetaa amma qoroqor mindinno siyaasan taane kuni. Hayi. Akkamittiin sammuu kamii fi uummata kamtu nama naree hangaatu labuun heerumne yoon jee. Dubrummaan qabaa'u. Nama hedduu wajjin gaaffii deebii godhee bakka namatti keetti nagarreen. Walaa dubrummaa qaxiin qabaa'u. Wallahi wallahi. Maas koo barchise barchise. Adaraa seeraa. Wallahi hin jenne. Ee miidiyaa keessatti na afartee kofluun hin barbaachisu. Wallahi dubrummaan qaba. Dubrummaa jechuudha namni miliyoona 50 qabu dhufee na haa dubbisu. Hangaatu jiruu ta'e keessatti nama meeqaaf gaaffii jaalalaa dhiyeessite? Ifii Jaalala namaa. teeti ifii teeti itti Ifii yaaddee. Ee Ee ani itti yaadee jaalalummaa hojjedhee hin beeku. Wallaahi dabbaallaa dhaggeeffadhu. Wallaahi aziimiin siin jaalala. Tekistiinis bilbilaanis lafarrattis dhiira tokkolleen sitti tolee kan itti fi gaaffii jaalalaa dhiyeessiteef hin qabdu hangamaatti. Anan gaafsuun amma zaakir si jaaladhee sirraa qabamee jee akkuma gizee namni namatti matu onneen dha. Dhaa namatti toli immoo Ah. dhaabbadhee bakka si jaaladheetiin jiraa jee moo. Eh. Ara bismillah takkaa namatti madhee beekan. Okay, garuu hanga dhugaa hojii haasoo jirra. Soomanaa dhugaa haasoo jirra. Garuu yoo namni hangaatu si jaaladheetiin jiraa hedduu Qoy bareeda. haasanitti kenna malee sanii miti qoy sanii miti. Ati immoo mataa keetiif namni qabeenya isaa qoy gaa qoy gaa gutakka. Gaafa irraan beeylal mataa keetiif ati Ayyo. hangaatuun osoo inni qubas hin qabaatin osoo inni sin dubbisin amalli isaa bifti isaa qabeenyi isaa inni wanni isaa takka sitti toltee nama dhaqxee takka bilbiltee fi yookaan sagalee qabdee fi takka miseejii gootee fi takka lafarratti qaamaan qunnamtee takka immoo namallee ergattee akka nama sin jaalattu itti himatte hin qabdu. Ee yookaan lakki. Gaafis xumsakkareet waan akkasii naman gaafadhu fayyaa ta'ee dhiisu. Okay, thank you. Hangaatu jiruu ta'e keessatti bakka namni si tolee, si tolee, si tolee, si tolee, si tolee bakka yeroo jiraa miti jaalalli tun takka takka ta'a. Finqira nama gootu jira. Yeroo namni si tolee, si tolee emotionally bafiqirii hisaabarraa si baase no ibsi wallaalchise tarii immoo bareedinni isaa yeroo wantumti isaa takka si toltee jaalalaan akka malee si godhe akka jaalattee akka malee taate jira. Guyyaa takkaaf illee haa ta'u baay'ee daqiiqaa takkaaf haa ta'u dubbii isaatiin haa ta'u hojii isaatiin haa ta'u bifa isaatiin haa ta'u you akka carraa namni tokkollee ka jaalalaan control confuse si godhe jedhamu hin jiru. Itti himtee itti himuu baattee waan biraati. Irraa qabamtee garooti bakka si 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 tolee bakka si ta'ee bakka wanni you muudiin isaa. Haa gizee takka irra gizee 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 wanni kanaa gizee meeqa caalti bannaa rabbi baay'izawee bakka siigalee በጣም አፍቃሪ ነኝ siigalee hedduu Yaa nama hin turullee jaaladha. baay'ee nama amata takka ji'a sirra ture miti bakka yoo sa'a takkaaf haa ta'u daqiiqaa takkaaf haa ta'u bakka yeroo yeruma takkaaf illee yoo dhufee kutee jechuudha. Namni akkas godhe jira. Ee nama agaree siigalee akkanumatti karaa gubbaa agaree oduu wal hin beekne siigalee onneen tiyya bakka. Goobas. Kana dhugaa deebiste bakka gaaffaan si gaafadhe keessaa kan dhugaa deebiste wallahi ni jira ni jira yaalala takka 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 si jira. Lips godha. Ayyo. Ni jira mi? Egaa jaaladhee bakka alal isa malee du'uuf hin deemana fakkaatee hundaan halkan gachiisee rafuu sodaadhee hunda. Yaa dhugaadha ni jira. Yaa. San booda garuu gisee na gallakkiftu akkattiin iftaazaba maaliin ta'e isa dhukkubaan na qabee jee. Yaa. Okay. Hangaatu totally dhiirota hanga ammaatti jaalala siif dhiyeessan lakkoofsa isaanii beektaa? Hedduudha. Mee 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 tilmaaman calculation godhi. Qumna gariidhaan namni beektee akkanuma zim jedhee kan nama gaafatu moo qumna garumaan bakka onni irraa. Baqqumna garaa bakka jechuun qubnuma bakka inoo fardeesseetu nama si dhiyaatee inoo waa si goggodhe fa'aa akka ati isaa yamtuu fi inoo si dhiyaachuudhaaf bu'aa bahii keessa daddabre. Har'a nama Process. 20 ta'u. 20 ni gaa? 100 jedhi naan jaatatu. Ee kan na jaalatee bakka as seqqe jedhee naa boo'e nama 20 hin ga'a. Warri kana manatti matee bakka asii galee gizee naan aayaan ammaan tana biiziidha minaan minjeen booda saayiba naa ta'u garuutu nama 30 ni ga'an. Namoota diidamman baqqumna garaa godhee fiqrii si gaafate san keessaa namoonni ati accept irraa goote nama meeqa irraa qeebalte? Jee nama jaalala dhufee na gaafate hundi irrumaa hin qeeba. Baqqumna garaa jechuun wajjin jiraadha jechuun inoo ni taha jettee bakka qaama qalbiin kan accept ka godheen bana kallattuma. Okay. Nama itti yaadee sii galee miti nama kana bakka naaf tahaa waliin adeemsa deemna naam jee yaadee murteessee nama sadii. Okay, nama sadii. Namoota jaalalaan waliin deemtan keessaa namni ati waggaa hedduu wajjin deemattee yaaddu nama waggaa meeqa waliin turtanidha? Fakkeenyaaf kanaanis walii galuu walii dhiisuu walii galuu walii dhiisuu jireenya namaa keessatti waan waanuma jiraati. Immoo namni sila akkaan si bira ture akkaan jaalala keessa waliin turtan nama waggaa meeqa waliin turte? Waggaa 2 3 4 5 hangam tokko waliin deemtan? Irra caalaa jaalala keessa kan nama wajjin turte. Dheerinni isaa Waliin turre nama takka xiqqishoo hanga waggaa takka.